Milkiin dhufaa dhuftu isin jalaani, yaa shemama koo sin arkin balaani. An haa galuu baga galtan galaani, namni ka keeysaniin toluu alaani, biyya taa'ee diin barsiisuu malaani, xiqqaaf guddaa hunda dhiiraaf dhalaani. Bahaaf dhiyaa hunda isaa falaani, kan kaabaa fi kibba gubbaaf jalaani. Miila fardaan qilleensaa fi lafaani, urjiin diin islaam tan lafaa ifaani. Gofla malaayikaa irra deemaa dhufaani, ilmi baruu fi sin jala kufaani, halkan guyyaa barumsatti fufaani, dhukkubullee majlisarraa nafaani. Ooyruun isaanii kitaaba qalama akaafaani, halkan guyyaa sahaafan akaafaniin kufaani. Hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani, qaawa guddaa cufaani. Hanga ilmi fixaanii barsiisuudhaaf dhufaani, qaawa guddaa cufaani. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessan Afrikaa. Mubaaraka Rabbi sinaa godhu. Amiin. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, salaatu wassalamu ala rasulillah. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbil arshil azim. La ilaha illallah rabbis samawati wal ardi rabbil arshil karim. Amiin. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Amiin. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamd. Amiin. La ilaha illa anta badi'u samawati wal ardi. Ya zal jalali wal ikram. Amiin. Ya qayyum. Amiin. Haa guddoo rabbi sinaa godhu. Amiin. Sheekh Muhammad Tawfiq alhamdulillahi rabbil alamin. Biyya Gibxi irraa isaanii carraa biraallee argate rabbi asitti deebisuun biyya wareega meeqa biitti silata meeqa hiitee girgirii ajaa'ibaatti barbaaddu isin isin deebisuun diin rabbi kun haalan jaba guddina diin rabbi irraa bareedina diin rabbi irraa jeetii yeroo hunda isin duuba haasa'utti jira. Alhamdulillah bareedini diin islaamaa olaantummaan diin islaamaa olaantummaa seeraa jedhani olaantummaan diin islaamaa haala kabajjanii barkaa guddaa rabbi isin haa godhu. Amiin. Isinirratti haala kabajaan diin islaamaa isinirratti mul'ate. Rabbi isin mallee isin haa qubsiisu. Amiin. Sun barkaa rabbi isin haa godhu. Amiin. Akkas akka biyya fayyaddan. Biyya laan geessan ka fayyaddan. Naannoo hunda ka fayyaddan rabbi isin haa godhu. Amiin. Bismillah rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Ustaaz Anas Mahammadis gaa. Duraanillee beekamee Ustaaz Anas ma jetti ijoolleen hundi. Har'a kanarratti haalan beekame wanni inni ta'e. Biyya fiiti yaaduun naannoo ifiiti yaaduun wareegama guddaa kafalanii haalan. Ji'uun akkuma sheeyni keenya daa'im guddaan haalan ibse sheebiin ibse. Barkaa guddaa rabbi isaan haa godhu. Rabbi isaan ammallee ol haa fuudhu. Haalan olaantummaa kabajaa diin qabeenya ifii dura dursuu bultii ifii dura dursuu calaqqisan isaan isin rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi haga mul'isu caalaa rabbi haa mul'isu. Caalaa rabbi haa mul'isu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إمام التوفيق ربي والعفو. آمين. آمين. اللي سمدتي على ليس علمي إساء. آمين. يا قدوة لقيت ربي. آمين. ربي هامل. آمين. في ألا. آمين. hawaasa muslimaa hunda bira rabbi haa mul'isu. Amiin. Rabbi haa mul'isu. Amiin. Rabbi haa mul'isu. Rabbi haa mul'isu. Amiin. Rabbi haa mul'isu. Amiin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Yeroo godhan amma takka isin du'aa safararra illee jirtanii safara gaariitti illee dhiyoo jirtanii amma isin godha. Amma bisa illee safararra jirtan dhiyoo tara umuraa illee dhuftan. Jabduun teessan tana. Teessan nu godha. اللهم انا نسالك بانا نشهد انك انت الله الذي لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وباسمك الاعظم الذي اذا دعيت به اجبت واذا سئلت به اعطيت ان تغفر لنا اجمعين وترحمنا اجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا اجمعين. اللهم فرج همومنا اجمعين. اللهم نفس كربنا اجمعين يا ارحم الراحمين. رب انت جنت يا دمراد ربنا. haa deebisu. Kan nuti barbaannu hunda Rabbi waliin nu haa gahu. Biyya tana hunda Rabbi biyya barakaa Rabbi haa taasisu. Maddii isa Rabbi haa milkeessu. Biyya keessa deemu jiru kana hunda Rabbi haa milkeessu. Biyya teenya walumaa galatti Itoophiyaa Rabbi haa milkeessu. Haalli biyya teenya keessa jirtu haala bareedaadha. Biyya mijaawaadha. Mootummaa amma gartee jirtu kanallee mootummaa biyya keenya carraa bante kana, Islaamiin carraa bante kana, carraa Islaamaaf kennite kana haa bulchu. Rabbiin gartee balaa isiirraa Rabbi haa qabu. Maali, namni ni'imaa ta'e takka irra galateeffatu namarraa eegama. Mootummaan ammaan tana jirtu kun haala carraa bareedaa uummata Islaamaatti kannittee jirti. Daawaa akka fedhanii godhatan, akka fedhanii barsiifatan, waa hedduu takkaatu jijjiirama guddaa jira. Waan kana Rabbiin lafaa qabsiisu. Jirannoo katti Rabbi na godhu. Rabbi na taasisu. Biyya teenya keessa barakaa Rabbi haa buusu. Barakaa hedduu jira, barakaa Rabbi haa deebisu. Rooba kana, rooba kana, rooba barakaa Rabbi haa roobu. Barakaa Rabbi haa taasisu. Amma gartee uummanni hifatanii illee Rabbiin hawaalee naara Rabbi haa godhu. Uummanni midhaan bilchaatee irraa jiran illee jira. Rabbiin akka tolu Rabbi haa godhu. Rabbiin akka tolu Rabbi haa godhu. Hawaalee naara Rabbi irraa haa godhu. Hanga oomisha walirraa walii qabatan yeroo barbaadanitti isaanii haa roobu. Yeroo gartee uummanni qofeetti Rabbiin irraa dhaabu. Akkuma samii garuu kana barakaas Rabbi haa roobsu. Samii garuu kana barakaas Rabbi haa roobsu. Dachii keessas barakaa Rabbi haa baasu. Uummanni keenya diirri likkii jaalatan. Sirrii jaalatanii. Jaalala diin kana Rabbi warra baratu Rabbi haa godhu. Warra baratee itti hojjetu Rabbi haa godhu. Warra baratee dalaguu Rabbi haa godhu. Ulamaa biyyaan deemtu kanas ulamaa urjii Rabbi isaan haa godhu. Ulamaa rabbaaniyyoota Rabbi isaan haa taasisu. Biyyoo Rabbi isaan haa hafuuru. Ulamaa'iitu biyyaan deema. Ulamaa'iitu abbaa biyyaati. Ulamaa'ii akkuma abbaa biyyaa Rabbi isaan haa taasisu. Kana jaala abbaa biyyaa Rabbi isaan haa taasisu. Abbaa hawaasa Rabbi isaan haa godhu. Warra biyyaan bareedu kana Rabbi isaan haa bareechu. Riskiin isaan haa bareechu. Ilmiin bareeche, riskiin isaan haa bareechu. Rabbi isaan haa bareechu. Biyyaan isaan haa bareechu. Hunda keenya Rabbi barakaa Rabbi haa taasisu. Ijaan Rabbi haa milkeessu. Biyya barakaa Rabbi haa taasisu. Biyya ulamaan isarraa oomishan Rabbi haa godhu. Ulamaan irraa oomishan Rabbi haa taasisu. Ulamaan keenya hunda Rabbi kasaan haa godhu. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Galbate tokko sadi haa taatu. Allah jechuun. Fadhaa sheekota keenya Rabbiin haa geebu. Bismillah, Rabbiin haa geebu. Bismillah, Rabbiin haa geebu. Sheerijaa keenya hundi Rabbiin haa geebu. Namni maqaan rijaal rijaal Rabbiin haa godhu. Rijaal sheerijaa rijaal Rabbiin haa godhu. Sheerijaa rijaal Rabbiin haa godhu. Rijaal rijaal Rabbiin haa godhu. Rijaal rijaal Rabbiin haa godhu. من المؤمنين رجال صدقوا، ربين جون ربنا haa godhu. ربنا haa godhu. إسان ربنا haa godhu. إسان خيس بركة ربنا haa godhu. إسان خيس بركة ربنا haa godhu. طلاب إسان خيس بركة ربنا haa godhu. Gartee hanga addunyaa irra jiraatutti addunyaa ibsee deema Rabbi isaan haa taasisu. As gubbaa jiraachuun addunyaa faayidaa qabu Rabbi isaan haa taasisu. Nama jireenyi isaanii hawaasaaf bu'aa qabu Rabbi haa taasisu. Sadarkaa isaanii Rabbi ol haa fuudhu. Diina waduna Rabbi ol haa fuudhu. Waan isaan qaban keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Waan isaan hin qabne Rabbi haa kennuuf. Tamkiina daareen Rabbi haa kennuuf. Asitti jiru isaanii Rabbi haa mijjeessu. Kusuma barakaa Rabbi haa qubsiisu. Sheekh Muhammad illee isaan illee kusuma barakaa Rabbi haa qubsiisu. Ulamoota keenya hunda Rabbi jiruu isaanii haa bareechu. Akhiraa isaanii illee Rabbi haa bareechu. Jiruu isaanii tagandalachuu Rabbi haa bareechu. Warra isaaniin biitii bareeddu Rabbi nu haa godhu. Warra isaaniin diin kanaan hawaasni diin if Rabbi nu haa taasisu. Warra diiniin addunyaa ibsu Rabbi nu haa taasisu. Bismillah, akkasii Rabbi nu haa taasisu. Sadarkaa isaanii duraanuu ol fuudhe, ammallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Ammallee Rabbi ol nu haa fuudhu. Biyya teenya barakaa Rabbi nu haa deebisu. Baddee isaa magaalaa waa hundaan akkuma jiru tokkoffaa Rabbi nu haa taasisu. Ammallee Rabbi ol haa fuudhu. Sadarkaa isii Rabbi ol haa taasisu. Karaamaa Harargee tarraa fuudhamne Rabbi nu haa deebisu. Jimaa keenya akka dhabee bakka dhabe kanallee gatii Rabbitti nu haa deebisu. Gatii Rabbitti nu haa deebisu. Biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Balaa Rabbi nurraa haa qabu. Jeequmsa Rabbi nurraa haa qabu. Sadarkaa Rabbi nurraa haa qabu. Balaa lafaa lafatti samii samii Rabbi nurraa haa qabu. Namaa nama irratti jinnii jinnii Rabbi nurraa haa qabu. Nagaa ollee nagaa buluu jarraa keenya Rabbi haa godhu. Nagaa gubbaanee biyyaan galuu jarraa keenya Rabbi haa godhu. Nagaa keenya Rabbi nu haa geebalu. Sheekota keenya jiran hunda Rabbi nu haa geebalu. Manni kun mana barakaa haa ta'u. Ilmaan mana kanaa gabbaan ilmaan biyya fayyadamu haa ta'ani. محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك يا نبي. Ulamaa'ileen bardaaltu ambiyaa, diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa. Isaan qubsiisii meeyaa Rabbi khiyyaa, jannatul firdaus makaanan caaliyaa. Ulamaa'ileen bardaaltu ambiyaa, diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa. Isaan qubsiisi mee yaa Rabbii kiyyaa Jannatul Firdaws makaanan caaliyaa. Rakkoo qunnaman obsuumaan dabarsan halkanii guyyaa ilmii babal'isan. Umrii isaanii guutuumaan guututti diin khaddamuudhaaf tansaanii lakkisan. Isaantu fide ilmii baay'ee kana biyyarra karaa biyyatti godaana. Beelaa fi dheebuu osoo nif hin jenne halkanii guyyaa owwaa fi qabbanaa. Meeqa kan lubbuun jiraachuu dadhabee biyya ari'amee bakka dhaquu dhabee gara hidhatee jiraatu agabee rakkina hedduu dabree nu dhaqqabee. Ulamaa'ileen bar dhaaltuu anbiyaa diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa isaan qubsiisi mee yaa Rabbii kiyyaa jannatul firdaws makaanan caaliyaa. Ulamaa'ileen bar dhaaltuu anbiyaa diiniif qabsaawan halkanii fi guyyaa isaan qubsiisi mee yaa Rabbii kiyyaa jannatul firdaws makaanan caaliyaa. Miidhaan ulamaa barnuufis miidhaadha rakkoon isaanii nu hundaaf rakkoodha. Bakka jirtanii mee quba qabadha tokko ta'uudhaan harka wal qabadha. Beekumsa qaban irraa haa qooddannu taanu himamtees hojiitti haa deebifnu. Maqaa sheekootii xureessuu haa dhiisnu isaantu kan tahan addaan haa baafannu. Jireenya sadoo lakkiisan gandatti Rabbuma fileen khidmaa diin isaatiif ulamaa jechuun dhaaltuu anbiyaati isaan tuttuquun sakkaamuu mattaati. Ulamaa'ileen teenya ifaa jiruuti Allah isaan nuuf tiisi Rahmaan Rabbii yaa mootii. Ulamaa'ileen teenya ifaa jiruuti Allah isaan nuuf tiisi Rahmaan Rabbii yaa mootii. Teenya Allah Rahmaan teenya Allah Rahmaan. نزل عليك الكتاب. نزل ربي نبوس عليك سرت نبوس يا نبي محمد الكتاب قرآن نبوس بالحق. بالحق jechuun gorsaa fi buuse akka namni isaan gorfamuudhaaf duuba gaa quraana buuse jee.